Akkam jirtan sabboontota ilmaan biyyaa warri amma na dhaggeeffattanii fi warri boodallee dhuftan dhaamsa gabaabduu amma isinii dabarsu kana ofiifis dhaggeeffadhaa, hojiirra oolchaa. Warra boodaan dhufuufis akka dabarsitan hiriyoota keessaniif, namoota sooshaal miidiyaa fayyadamuu hundaaf akka dabarsitaniin akka obboleessa tokkootti dhaamsa kanaan isiniif dabarsa. Duraan dursee akkam jirtan, nagaa fayyaadhaa, nageenyi isin badhaadhaa, daadooyyuu wal guliyaatu jaal. Dhaamsiniin har'a isiniif qabu keessattuu warra sooshaal miidiyaadhaa akkuma guyyoota muraasa keessatti warroonni sooshaal miidiyaa kana keessatti hirmaatan bobbaa garaagaraa godhuudhaan walirratti olola jiraachuun isaa hundi keessaniifuu hubatamaadha. Ni hubattan jeetii yaada. Baddaaf gammoojjiidhaan, kutaadhaan, amantiidhaan wal tuquudhaan walirratti ololuun ni mul'ata jechuudha. Inni kun eenyuufillee bu'aa akka hin qabneen isiniif ibsuun barbaade. Eenyulleen olola kanaan moo akka hin dandeenyeen isiniif ibsuu barbaade. Yoo diina moosise malee, yoo diina humni eeyse malee, Oromoo tokkollee humni eeysuudhaaf, Oromoo tokkollee jabeessuudhaaf akka bu'aat akkallee hin qabneen isiniif ibsuu barbaade akka nama tokkootti. Yoo diina goobse malee, Oromoo goobsuu akka hin dandeenyeen isinii mirkaneessuun barbaada. Eenyulleen eenyummoo hin danda'u. Oromoo ofii wal cabsitee diina akka goobu godhu yoo taate malee bu'aat akkallee akka nuuf hin qabneen isiniif ibsaan jira. Tokkoffaa, namni amantii qabu, amantii islaamaa, kiristiyaanaa, waaqeffataas tahe kan birootis, namni amantii qabu amantii saniif jecha namooma namummaa eeggata. Namni Oromoo tahe tokko immoo safuu eeggata. Arrabaan wanni qajeelchan tokkollee hin jiru. Arrabaan namni waan tokkollee qajeelchu tokkollee hin jiru. Jaalalaan moota, jaalalaan qajeelchita, barumsaan qajeelchuu dandeessa, gorsaan waa qajeelchita malee arrabaan eenyulleen eenyuun qajeelchuu akka hin dandeenyeen isinii ibsuun barbaade. Inni duraa ati achitti dhalatte, atasit dhalatte, ati gammoojjiidhatti dhalatte, ati baddaadhatti dhalatte, bakki namni itti dhalatu bakkuma Rabbiin itti nama uume jechuudha. Saniin uffaarsuu, saniin uf dhaaduu, uf arrabsuu, wal arrabsuun bu'aa takkallee akka hin finne, akka diina huqqatee jiguudhaaf deemu kana gabbisuu barbaannu, beekaa haa ta'u wallaalaan, isa goobsuu barbaannu, waan kanaaf akka gumaachaadhaa jirru uf qoba qabaachuun akkaan gaari. Kan qabsoo godhuus qabsoo isaa godhuudhaan, kan ummata ijaarus ummata isaa ijaaruudhaan, kan propaagaandaa diina irrattis godhu propaagaandaa diina irratti godhuudhaan, karaa adda addaatiin qabsoo isaa finiinsuun alatti Oromoon Oromoo irratti yoo duule eenyulleen eenyu akka moohuu hin dandeenye isinis ni beektan, Oromoon hundinuu ni beekti jeetiin amana jechuudha. Kanaaf Rabbi sodaadhaa. Warri amantii qabdan Rabbi sodaadhaa. Warri Oromummaa keessanitti amantan safuu Oromummaadhaa san sodaadhaa. Lafee akaakilee teenyaa, lafee abboowwan keenyaa kan hirbuu walii seenanii bilisummaa saba isaaniitiif jecha wareegamanii lubbuun isaanii qaaliin dabarte. Ka ammas wareegamaadhaa jiran, dhiiga Oromoodhaa baddaaf gammoojjii osoo hin jenne, amantii kanaa san osoo hin jenne, dhiigni Oromoodhaa Oromiyaa guutuu keessatti lola'aadhaa jiru. Lubbuun ilmaan Oromoodhaa kichuu citaadhaa jirtu nuti har'a biyya alaa keessatti bishaan qabbanaawaa dhugaadhaa, nyaata barbaanne nyaachaadhaa, reeffa isaanii, awwaala isaanii irratti ati achitti dhalattee fi asitti dhalatteedhaan walirratti duuluun dhiiga isaanitti waan qoosaa jirru fakkaata jechuudha. Yoo asirratti propaagaandaa arraba walirratti oofne sun qabsoo ta'uu waan danda'u natti hin fakkaatu. Yoo dogoggorri jiraate, yoo rakkoon jiraate Oromoo jidduudhatti, yoo dhaabarratti rakkoon jiraate, quuqama qabaanne bakka jirrutti qeequ mirga guutuu qabna.
yoo bira dabree badiin hamtuu hin jiraatte manguddoodhaan gahachuu hin jiraachuudha qaba. Akka aadaa Oromootti, akka safuu Oromootti caayaadhaan gahachuun yakka akkanaattu ebaluun irra dalagame, yakka akkanaattu jaarmee akkanaa irratti dalagame jaamee caayaadhatti manguddoodhaan gahuun ni danda'ama yoo dhugumatti Oromummaadhaaf ka dubbannu taate jechuudha. Dhuguma Oromummaa saniif yoo kan dhaabbannu taate badiin akkanaa dhalattee jirti jennee manguddoodhaan gahuu danda'uudha qabnaadha. Yoo sun dadhabame gaafa bilisoomne namni hundinuu seenaa ofii barreeffateeti qaba. Gaafa bilisoomnee dirree bilisaa irratti nam tokko tahee jaarmee haa tahee murna tahee abbaa fedhee haa tahu galmee seenaadhaa irra kaayyannee dirree bilisaa irratti sodaa takkaan maletti seenaan abbicha sanii, seenaan namoota sanii, seenaan murna waa balleessee sun dubbifamuudhaaf taa'a jechuudha. Hangasiifuu walafachuun, hangasiifuu waleeggachuun akkaan barbaachisaa natti fakkaata. Rabbii keessan sodaadhaa, waaqa keessan sodaadhaa, safuu Oromummaadhaa eeggadhaa. Har'arraa eegalee maqaa Oromummaadhaatiin, maqaa waaqaatiin, maqaa rabbiitiin isin gaafadhaa. Warroonni sooshaal miidiyaa keessatti bifa gandaatiin, bifa murnaatiin, sababaa jaarmiyaa jechuudhaan walirratti ololtan diina gabbisuudha ta'a. Walirraa dhaabaan isiniin ja'a. Yoo yaadni kun isiniif ta'e, yoo tokkummaa Oromoodhaa jaallattan qeeqmayni lafatti ofii qaamaa walitti dhufnee wal qeequudha qabnaadha. Waan kana keessaa ka faayidaa argatu diina qofaadha. Oromoon tokkollee faayidaa waan argatu natti hin fakkaatu. Kanaaf kanarraa of qusannee wal gorsuudhaan, wal qaceelchuudhaan, badiin jiraannaan suduudaan bakka jirrutti hundi keenyaahu wal qeequudhaaf wal qaceelchu barbaachisaadhaan isiniin ja'a. Namoonni waan kana dhaggeeffattan hiriyoota keessaniif sheer walii godhaa. Dhaamsa gaariidha jettanii yoo itti amantan, ololli hamaadha jettanii yoo itti amantan, olola kana dhaabuudhaaf immoo dhaamsa kana waliif dabarsuun akkaan gaariidhaan isiniin ja'a. Fayyaataa ulfaadhaa. Egaa ammuma filmaata xumurarree manatti gallee hangasumaafuu obsuu dadhabee dhaamsa kana isiniif dabarse. Waa'ee filmaata ammoo boruufiiftaan isinii ibsuu ni danda'a. Filmaata naannoo kiyyaa jechoo kiyya. Egaa hundi keessanuu rabbi barakaa isin haa godhu. Warri dhaabdanii dhaamsa walii dabarsitaniis asirraa isin arguudhaaf ta'a. Ololli guyyaa har'aa fi boruu keessatti ololli sooshaal miidiyaa keessaa haqamee akka diinni rifatu, akka Oromoon gammaddu dhiifama walii godhuun jiraachuudha qaba. Wal qaceelchuun, wal gorsuun jiraachuu qaba. Diinni akka rifatu, diinni akka huqqatu, diinni akka rifatu, akka huqqatu godhuun qooda keeti, qooda kiyya, qooda isaati, qooda keenya hundaatu murteessaadha waan taheef amantiin kanatu caalaa santu caalaa, kutaan kanatu caalaa santu caalaan bu'aa takkallee eenyuufillee hin fiduun isiniin ja'a. Yoo wayyaaneedhaaf bu'aa tahe malee Oromoodhaaf bu'aan tokkollee waan jiru natti hin fakkaatu. Dubbii olola akkasii walirraa dhiisaadhaa yoo barbaaddan deemaati diina dhawaa nurraa fonqolchaa. Diina dhawaa nurraa fonqolchaa dhiiro. Ni dhageessaniimi? Yoo gootummaan isinit dhageeyame deemaa uummata biyyatti wareegamaa jiru wajji wareegamaa. Wareega keessan achitti gumaachaa. Saniin alatti gaa sooshaal miidiyaa irratti wal barsiisuu, wal jajjabeessuu, wal ijaaruu, jaalala waliif gumaachuu. Ni dhageessaniimi? Aadaa gabbisuu, afaan gabbisuu, qabsoo irratti wal gargaaruu, uummata keenyaaf sagalee ta'uu, dhaamsa waliif dabarsuu. Kanaan alatti gaawonni guddaan sooshaal miidiyaa irratti godhamu hin jiru jechuudha. Wal barsiisuu afaan, aadaa, seenaa, eenyummaa keenya walii galatti sagalee walii ta'u kana caalaa wanni godhan waan jiru natti hin fakkaatu. Saniin alatti badiin dalagamee, badii dalagame kana immoo seenaadhaaf ol kaayyadha. Yoo himachuu hin danda'ame manguddootatti naannoo jirtanitti himadha. Yoo himachuu hin danda'ame. Yoo dadhabame immoo guyyaa bilisoomnuuf eeggadha. Gaafa bilisoomne namni hundinuu itti gaafatamummaa ni qaba. Mana murtiidhaaf dhiyeessuu ni dandeenya. Dhaaba dogoggore, dhaaba waa balleessa, hoogganoota waa balleessan, namoota akka dhuunfaatti waa balleessan, Oromummaa diigan, Oromummaa balleessan, nama ajjeesan, ajjeesisiisan,
basaasan basaasisiisan kun hundi seenaadhaaf itti gaafatama jechuudha. Galmee seenaa irra kaayyadha. Galmee seenaadhaa irra kaayyadha. Yoo dandeenye garuu wal qabuun yoo danda'ame bakka jirtanitti jaarsatti madda. Himadha qajeellotti bakka jirtani jechuudha. Nama dogoggore dhaaba dogoggore hooggana dogoggore yoo agartan qeeqma irraa of hin qusatinaa rakkoon qabu. Qeeqmayni garuu sirnaan seeraan safuu eeggatee ta'uu danda'uu qaba. Namni tokko yoo waa himatu arrabsaadhaa himachuun qabu. Yoo quuqaa qabaatte yoo gara hanquu qabaatte waa arrabsaadhaa hin himattu jaarsatti. Yoo immoo qabsoo taate bosonatti galaa dhiiro. Saniin alatti ijoollee teenyallee waan hamaan barsiifnu dhalootatti waan summii dhalootatti hin facaafnu nama hedduutu dhaggeeffata diinaatu dhaggeeffata firaatu daawwata ijoollee xixiqqootu daawwata waan kana barsiisaadhaa jirra. Cubbuu namni tokko dalageen yoo namni hedduun argate namni kunniin hundi cubbuu sanitti gaafatama jechuudha. Cubbuu safuu yoo cabse sababaa saniif namni hedduun yoo safuu sanillee cabse sunillee itti gaafatama jechuudha. Cubbuu horaadhaa jirra jechuudha. Cubbuu sanirraa wal dhorkuun akkaan gaariidhaan isiniin jaa isinittillee dheeressee namoonni dhaamsa kana dhageessanii bu'aa Oromoodhaaf ni qaba jettan bakka jirtanitti sooshaal miidiyaa kanarratti neetworkii ofii qabdanitti waliif dhaamuudhaan lafarrattis walii dhaabnee waan kanarraa wal dhorkuun akkaan gaariidhaan isiniin jaa. Rabbi ummata keenya haa milkeessu. Ummanni keenya akkatti hin jiru dhiiro guyyaa guyyaadhaan du'aa jira. Lafarraa fanii kopheedhaan irra deemaadhaa jiran akka barbaadanitti itti taphataa jiran jechuudha. Ummanni gadheen ummata gadhee kana tokkummaadhaan ofirraa kaasuudhaaf murannee xiiqii qabannee morkaa gora qabannee ka'uu danda'uudha qabna malee ofii as keessa deebinee akka waan furmaata ololaan waafinnu walirratti ololuun bu'aa takkaillee waan fidu natti hin fakkaatu. Dhaamsa kana bakka jirtanitti walii dabarsaa ulfaadhaa. Na dhaggeeffachuu fi na daawwachuu keessaniif fayyaataa. Waan kana bu'aa yoo ni qaba jettan waliif sheer godhaan isiniin jedhaa galatooma. Yeroo gaarii qabaadhaa.